misooma kunuunsa daa'imummaa dursee kan eegale bulchiinsi magaalaa Finfinnee muuxannoo magaalichi hojii kanaan qabu iddoo hundatti babal'isuuf sagantaa muuxannoo wal jijjiiruu qopheesse. Sagantaa muuxannoo wal jijjiiruu kana irratti kan argaman ministeerri ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoggee Tasfaa'ee mirga daa'immanii kabachiisuun hojii waanuma jaalatameef qofa hojjetamu osoo hin taane hojii dirqamaan hojjechuu qabnudha jedhan. ውዴታ ስራ አይደለም ምርገዳ የማኒ ከበጭሱ ሆጂ ጃለተሚ ሆጅተሙ ኦቶሂንታኒ ሆጂ ድርቀማን ሆጀቹ ቀብኑዳ ሄራሞቱ ማረቲስ ታኤጅራዋንቴፍ ዲመጢ ይፈኑን ረተውጅተሙ ቀቡዳ በርኖኒ ፊ ሆጂ ነሎ ተቀሩ ሰረርካ ገዲራ የገሉ ዋንቀቡፍ ሙጣኖ ማጋላ ፊንፊኔ ኢዶ ሁንደት በበለቹ ቀበካንጀዳኒሞ ሚኒስትር በርኖታ ፕሮፌሰር ብራኑ ነጋቲም ዋናው ጥያቄ ግን ትምርትና የልጆች እድገት Barnoonni fi hojiin dhaloota qaruu sadarkaa gadiirraa eegala. Daa'imummaa isaaniitti akkaata guddisa isaanii fi akkaataan soorata isaanii sadarkaa gadiirraa waan eegaluuf investimentiin guddaan sadarkaa daa'imummaarraa eegala jechuudha. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa misooma daa'immanii irratti investi gochuun dhimma biyyaa fi dhaloota qaruu waan ta'eef xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu dubbataniiru. Limaata minnilaw. Baimrom misoma daimani kan jannu qaman sammun qorqalbi fi sadarkaan jireenya isaani murteessa waan ta'eef guddini daimani kanneen kana barbaadudha daimani irratti invest gochuun dhimma biyyaa fi dhaloota qaruu waan ta'eef waan xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu qabudha Muuxannoo magaalaa Finfinnee kana naannoo keenyatti babal'isuuf qophiidha kan jedhan hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa fi sadarkaa pirezidaantii ittaanaa naannoo Amaaraatti qindeessaan damee hawaasummaa Ahmadii Mohaammad hojii qabatamaa magaalaa Finfinnee kunuunsa daa'immaniin duraa irratti hojjetes qabatamaan daawwachuutti gammadoo ta'uu ibsaniiru. Kana dura biyya alaa deemneetti kan muuxannoo kana argachuudhaa fi rakkachaa turre amma garuu. Finfinneen ofiishiiti naannoleedhaaf qofa odoo hin ta'in biyyoota afrikaa birootiifis muuxannoo kana qoodaa jiraachuu ishii argaa jirra akka oromiyaatittis daa'imman keenya miiliyoona 7.3 ta'an sagantaa kanarraa hin fayyadamu rakkoo amma guddina agarsiistuuwwan guddina daa'immanii yookaan qulqullina guddina daa'immaniiti fi dagaagina ta'anii jiraniin waggaa laallu baay'ee fagoodha taargeetii taa'eerra. Garuu waggaa sadii kana keessatti parsantaa 95 hin geenya kan jedhuun karoorfannee jira. Mareet laayit sirru maasaa moodeelochin lamaayit chilanaal. Kunuunsa daa'imman duraa irratti hojii magaalaan Finfinnee qabatamaan hojjetee daawwachuu dandeenye jirra. Keessattuu ciniinsuurraa eegalee kunuunsa daa'immanii fi haadholiif taasifamaa jiruu fi iddoo oolmaa daa'immanii ilaalleerra. Kanaafuu sadarkaa haasaa qofaan osoo hin taane qabatamaan waan daawwanne fakkeenya gaariidha. Nutis. Akka naannoo Amaaraatti magaalota qabnu keessatti hojiilee ciminaan irratti hojjechuu qabnudha.